nagaan waaqayyoo bakka jirtanitti isin haqa qabuun jedha maatii yuutuubii damadamuu kan taatan hundumtinuu bakka jirtan biyya jirtanii fi naanno jirtan mana jiraattan hundumaa keessatti waaqayyoo isin wajjin ta'ee ana wajjiniinis ta'ee nagaadhaan guyyaa kan akka wal arganuutiif guyyaa kana kan kenne yeroo kana daqiiqaa kana sekindii kana jedha kanaaf har'uma gara video kanaa kan dhuftanii yoo jiraattaniitii Akkuma viidiyoo kana argitaniitiin yeroo hundumaatti waan haaraa sagalee waaqayyoo isin qabannee dhufnu akka isin jala hin maatii yuutuubii dammadaamuu taatu ta'uudhaaf sabiskiraayib akka gootaniitiif akkasumas immoo warri maatii yuutuubii kanaa taatanii immoo obboloonni keessan warri argachuu qaban sagaleen waaqayyoo kun akka isaan bira gahuutiif ergicha namoota biraan gahuudhaaf isinillee ga'ee keessan akka baataniiti. Sheer akka gootan akkasumas immo yaanni yoo jiraate yookiin gaaffin yoo jiraate komiintii jalatti nuuf barreessitanii yaada akka nu maqaa gooftaatiin ani siin gaafadha. Ayyaanni waaqayyoo isiniifaa baay'atu bakka jirtan hundumaatti har'a mataduree baay'ee kan nama kakaasu kan hafuuratti nama cimsu isiniif qabadhee jira. Har'a gaa mata dureen ani siin qabadhee jiru waaqayyoo mimmaan kee argira kan jiru mata dureen koo jechuudha. Waaqayyo kee argeera yeroo hundumaa yoo itti boonye yoo kadhanne waaqayyootiin imimmankeen lafan bu'u inni rifeensa namaa lakkaa'u inni taa'uu keenyaaf ka'uu keenya beeku inni lafee keenya keessa argu inni ribuufi lafee gidduu fooniif dhiiga gidduu deemee inni argu sagaleen waaqayyoo kun yeroo nuti garasaatti boonyu hin nuyagaa. Waaqayyoo rakkoo nuti jirru hundumaa keessatti iyyuu waaqa nu dagatuniti kan nuti amannu jechuudha. Waaqni nuti amannu kun waaqa gurra qabudha. Waaqa ija qabudha. Waaqa waan hundumaa arguu danda'u. Waaqa waan hundumaa hubachuu danda'u. Kanaafi gooftaan keenya Isoos Kiristoos mataansaa yeroo bartoota isaan barsiise waa baay'eetti fakkeenya kennee ture kan barsiise. Simbirroota waaqaa ilaala. Gombisaatti hin galfatanii, hin hammatanii, hin dharamanii waa tokko. waan kaawwatan hinkaban qabani garuu kan waaqni abbaa isaanii isaa nyaachise nyaatu guyyaa hundumaa jedha simbirroon hundumaa yoo ilaaltu ta'e bosona keessa yoo deemtan sagaleen simbirroo namatti tola yoo karaarra deemna ta'e mukarra teessee simbirroon yeroo isheen waaqa ishee faarfattu hin baay'ee kan nama yeroo hundumaa jiraatti bineensonni caakkaa keessa jiran hundumtuu yeroo gammachuumaa gammachuu keessa jiraatu waaqa isaanii galateeffachaa ba'uu isaanii galuu isaaniitti waan isaanii raacha bishaan keessaa yoo ilaalle bishaan keessaa yeroo isaan wacan argina waan isaanii kun onoo fi hiika kan hin kennine ta'uu danda'a garuu hiika mataa isaa qaba waaqa isaanii faarfachaa jiru jechuudha galaana keessatti qurxummii yoo ilaalle qurxummiin qurupiseetu bishaan keessatti daakee yeroo inni bishaan keessatti gammadee olii gadi yookaan inni fiigu argina inni akkasumatti olii gadi utaalamiti. Garuu waaqa isaa galateeffachaa jira. kanaaf yaa qolo tokko waaqayyoo anaaf isin waan nun beekne nutti fakkaata garuu waaqayyoo nu beeka maqaa tokko tokko keenyaatiin nu beeka nu beekee waama otoo nu otoo nuti umamin dursee mayyuu maqaa keenyaatiin nu beeka gooftaan keenya jechuudha jalqaba keenyaati maal deemsi keenya maal akka ni ta'e jalqabbiin keenyaa fi maal akka ni waaqa tarii Otoo gara hin dursaa Mana xiqqolaa dhaquu danda'u mana kalluu dhaquu danda'u gara mana mora ilaltuu dhaquu danda'u dhumni koo maal ilaata nattiinii jedhaniitu gaafatu moora namaa maal akka nitee beekuu dandeessu tilmaamaan sitti muu dandeessi. inni garuu sirrii miti arguun danda'ani kana isaa kan inni kennamee jiru waaqayyoo fi waaqayyo qofa harka jira malee nama kam harka iyyuu Kana kan nuti beekuu qabnu jechuudha. Isa kana kan nuti hubachuu qabnu jechuudha. Kanaaf Waaqayyoo himin maankoo argamoo hin argulaataa? Himin maankoo argamoo hin argulaataa? Hin argaa Waaqayyoon Waan ati kadhattu hundumaa Waaqayyoo guyyaa guyyaatti hin lakkaa? hin argaa. malee deebii qabaa? Himin maankoo boo'ichikee kadhannaan kee Waaqayyo biratti deebii qabaa? Akkasumatti hin Wanti ati ganama galgala waaqayyoon kadhattu sun otoo deebbiin argatiin hin nafu kadhadhaa hin argattu balbala sirukutaas nii sun banamaa kan jedhe gooftichi amanamaa dha yoo kadhanneen nu yoo itti hin deebisa deebii nuuf kenna kanaaf jedheen iyyuu isin yoo hanqaaquu kadhattee hanqaaquu bofa laattuu fiire yoo kisiraachaa laattuu fiire isin hamoota taatanii dhala keessaniif akkas yaaddu yoo ta'e waan dhabbaan keessanii qulqulluun immoo hangam isinii faayaa dha

raajiyoon isin wanta nama dinqisiisaa kan ta'e jechaadha. Saamu'eel macaafa Saamu'eel isa duraa lakkoo tokko lakkoofsa sagaliitii kafne yoo dubbifanne waan dinqisiisaatti argame. hannaa kan jedhamtu dubartiin masena yookiis abduu turte dhala hin qabdu turte halkanii guyyaa waaqayyoon kadhatti. Halkanii guyyaa imimmaan ishee waaqayyo jiratti facaafti turte. bokonnaa malee dadhabbii malee yaa waaqayyo yoom yaadatta na yadata yoom seenaa ko jijjirta ani dhabduudha dhala hinkabu qabu ma isaan koo na bukkeetii yeroo hundumaa na cigdi cigoo keessaan ma yoomitti hin jiraata gaafuma tokko yaa waaqate cigoo kana keessaa na baasii jettee waaqayyoon kadhatti turte haannaa waaqayyo akkasittiin ifnem akka isheen cigamaa haftuu hin gooneem waaqayyo ishee yaadate gaafa waaqayyo haannaatiin yaadatu. ilma israel keessatti beekamaa kan ta'e Israa'el keessatti filatamaa kan ta'e Saamu'eel Raajichi haannaatiif akka inni dhalatu godhe waaqayyo jechaadha. Haannaan yaadatamte waaqayyo kadhannaa ishee dhagee waaqayyo himimmaa ishee irraa xarage gaafa xaragu kana dhabduu isheen turte haadha ijoollee torbaa dala dhala kamiyyuu kan hin samuel akkumanni lakkuma dala dhalatee isin irra deddeebi'ee walitti aansiishee akkashee deessuu godhame deessuu taate kabajamtuu taate haadha daa'imaa haadha dargaggeessaa taate haadha ilma raajii nama deessuu taate kabajamtuu taate. Ol laakee taa'ee si bira taa'ee halkaniif guyyaa kan si aarsu kan halkaniif guyyaa si si kan halkaniif guyyaa bukkee kee deemee naannoo kee deemee ol laakee deemee si cibu kan cigoodhaan si arabsu Waaqayyoo sirraa rukuta dhabduu isa taate nama kabu si godha Waaqayyoo himan kee gaafa yaadatu Waaqayyoo akka kanaas godhansi kabaja.

Kan gaddan fakkaan na garuu keessi keenya gammachuu dha. Hiyyeessa fakkaan Ati badhaadhaa dha waanti jiru. yeroo hundumaa gammadaa dha. Waan Waaqayyo hafuura nagaa si keessa kaayira. Waaqayyo hafuura keessa abdii keessa kaayira. Abdii keessa jira. Ati nama abdiiti. Ati dhaaltuu mootummaa waaqayyooti waan ta'eetiif abdiin si keessa in siyada ta waqi yu kanansi kaba yitu. Kanan na kaba kanansi kaba kanan Makaan saha galati fum. Ammas machafa isaiya sraji bokonna soddomi saddet. Lakof sa afuriti kasin makawak yu tinan debis. Inna Yomus dubbiin waqi yu gara isaiya tope. Aki iscaasiin waaqayyo gooftaan inni kana baakkeetii daawwit inni kadhata kee dhaga'eera imimmaan keessa argeera kunoo bara jireenya keerratti waggaa kudha siifan dabala mandaraattii kana nan eega ati mandaraattii kunis harka mootii asoor jala akka hingalle nan godha jedhe. Jedhee waaqayyo isaa ijaasitti dubbate kanaaf egaa yaabboloota kuu gammachuu guddaa kan namatti tolu isa kanaa. Isqiyaas dhukkubsatee ture, isqiyaas abdii kutatee ture, gara waaqayyo talakanii guyyaa mimmaan isaan hinboe hin kan dubbatame waan tokko ture, mardot itti imamee ture, ati hinduuta duuta, kan si olchu si Dhukkubsatteetta dhukkubakee kanarraa hin fayyitu ati hinduuta maatii keetiif aamsa dhaami jedhame kan jedhamu ture kan itti dubbatan. Umarra garuu Waaqayyo sagalee Misiraachoo yeroo hisqaas halkanii guyyaa dadhabbii malee nuffii tokko malee abdii otoo hinkutatiin kutatiin gara Waaqayyootti galagalee yeroo inni itti kadhatu kanatti Waaqayyo isaa yaasiin garasaatti erge akkas jedhe yemmus dubbiin. Waaqayyoo gara isaa yaas dhufe dhaqii isqiyaasiin waaqayyo gooftaan inni kan abbaa keetii kan daawwitu ani kadhatakee dhagayeera ini maan kees argeera argitanii baay'ee nama gammachiisa waaqayyoo akkas naan jechaa jira akkasii jechaa jira waaqayyoo kan abbaakee kan kan daawwitu kee dhagayeera yaa abboleessa koo yaa abboleettii koo. Yaar meekoo! Ergaan anisiif qabus kana waaqayyoo kadhata keessan dhaga'eera. Waaqayyo kadhata koo dhaga'eera. Waaqayyoon abdii otoo hin kutatiin, otoo shakkii tokko malee, mamii tokko malee waaqayyoon kadhatu waaqayyo kadhata kee hin Ergaan anisiif qabu kana, lukkubsattee siree irra kan jirtu ergaan anisiif qabu kana, gaddi itee kan jirtu ergaan anisiif kana... sagaleen gaddaa sagaleen mardoo sitti mameera yoo ta'e har'a waaqayyo kana rukutee gadda kee rukutee mardoo kee sirraa rukutee kunoo kadhata kee dhaga'e waaqayyo hin fayyita kee waggaa kudha shan sii dabalameera sitti dubbata waaqayyo bara kee irratti sii dabala umurii kee irratti sii shakkii tokko malee akka isqiyaas gara waaqayyootti deebi'i kanatti akka isqiyaasitti waaqayyootti booyi waaqayyo kadhata kee hin Waaqayyo siif kenna gaafa waaqayyo si yaadatu kunoo garakeetti ergeetu fayyiinni siif ta'eera kaleessa duuti sirratti ga'eera kan si olchuu hin jiru ati hin duuta mardoo kan si waaqayyo dubbicha garagalchii har'ammoo fayyiinni siif ta'a Sagalee fayyinaa gara keenya dhufa jechuudha kadhata keenya yoo dhaga'u waaqayyo kadhata keenyan akkasuma ittiin dhiisu qilleensa irratti nan bisu waaqayyo hin nyaatu waaqayyo imaanaa yookiis adaraa sana nuti kana hin nafu galfata hin nyaatu waaqayyo waan nuti itti himanne waan nuti hin kenni kan qabna. Bara keenya waaqayyooti kennu qabna Jireenya keenya waaqayyoo itti kennuu qabna. Qabeenyi keenya waaqayyoo harka waan ta'eetiif itti kennuu qabna. Waaqayyoo gaafa dachaa dachaa nu eebbisa. Dachaa dachaa nu eebbiseetu irraa xoofoon keenya dhangala'a. Daawwiti boqonnaa digdamii sadii keessatti kan hin dubbatees kana waaqayyo tikseekooti wanti na dhabsiisus tokkollee hin jiru margalan isaa keessa na Kunoo diina koo duratti mataa koo dhadhaa'ee jarsaatiin hin Waaqayyo. Yeroo yaadatu mataa kee dhadhaa'ee jarsaatiin hin dibatudha. Innis irratti dibame kun diina kee duratti itoo inni al argama. Diinni kee moo hin gadda Waaqayyo marga lalisaa keessaa kaa? Diina kee moo gammoojjii keessaa kaa jechuudha? Kanaafi akkuma haannaa gara Waaqayyootti yoo deebinee boonyee. Masaanuu keenyatti salphina haguugeetu nun immoo isa turre kana warra qabeenya qaban nu godha Waaqayyo. Warra gammadan nu Warra nagaa argatan nu Waaqayyo ulfinaan nu gonfa, kabajaan nu gonfa, naannoo jiraannu keessatti saba jiraannu keessatti kabajaan nu akka haannaa garaa cabnee garaan keenya cabee lapheen keenya cabee Waaqayyoon kadhachuu qabna. Akka is

nu kabajee kadhannaa keenya nuuf dhagayee waan nuti barbaannuutiin nu guutee nu badhaaseetu argamna waan ta'eetii fi kanaaf ergaa kanaan akkasiin eebbifamtan nan amanaa gooftaan koo bakka jirtan biyya jirtanii fi naannoo jiraattan hundumaatti dachaa dachaa isin haa eebbisuun jedha. Kanaafuu warri har'uma gara viidiyoo kanaatti dhuftan ammallee gara fuulduraatti viidiyoo haaraa qabannee yeroo dhugnu akkasiin jala hin vidio kana yeroo hundumaa akka hordoftaniitii fi akkasuma maatii yuutuubii dammaadamaa akka taataniif koomantii gochuu akka hin dagganneef maqaa gooftaatiin isinangaafadhaa guyyaa hafe waaqayyoo kan dheebbaa nuwaa godhuu guyyaa biraa viidiyoo kaaraasaatiin walitti hanga dhufnuttii bakka jirru hunduma keenyaa nagaa nugodhee nama wal dhargee walirraa dhaggeeffatu nuwaa godhuu. fayyaanaaf ta'a gooftaan isinaa eebbisuun jedhaa dhagaannu tura.